Assalaamu alaikum. Mee na waliin caqasaa waan Habiibii Muumuu Arraabeen jedhe. Muumuu Arraabeen yeroo hedduu ni lallaba. Waan lallabu immoo hin beeku. Ni dubbata. Waan dubbatu immoo hin beeku. Ragaa itti hin qabu. Dalagaan Muumuu Arraabeedhaa iyyuudha. Muumuu Arraabee hoggaa jennu ayiskireema arraabe malee waan biraan arraabnee beeka. Okay? Allahu Akbar. Maaltu Muumuyye, muummitti, muumuu arraabe, habiibti. Mee muumuu waan jedhu dhageeffadhaa. Bakka galtanitti mujazzimaa rahmatan godhinaaf hadaraa Rabbi. Hayyee yaa dajjaal, mana namaa seentee warra gartee ahbaashii warra keessan sassaan seentee nama arrabsuu malee gaa namaa wajjii waa as baatee ragaa wajjii haasa'u daa hoggaa qabamtee hokkees qabne gara warra ahbaashii fiidaa beeyta. Hee nuun mujassimaa nuun jettaa boo, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bar nuti waan Rabbiin Quraana keessatti ofiin sabachiise sabachiifnaar. Arrahmaanu ala arshi istawa, Rabbiin arshi irratti ol ta'e jennee sabachiifne bar. Okay. Muumuu Arraabeen keenya akki je'e, mujassimaa maaliif jettaa? Ahbaash bira dhayxee maaliif akkana nuun jettaa? Abbaa fedhe bira yoon dhaqe, abbaa fedhe bira yoon dhaqe, waan inni itti amane malee hin jiru. Mujassimaa jechuun maal jechuudha dura isin haa himu. Mujassimaa jechuun warra Rabbii kana qaamatti godhee Rabbiin akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa laysa kamithlihi shay'un wa huwa samii'ul basiir. Wanni Rabbi fakkaataan jirtu. Rabbiin qaamatti hin fakkeeffamu. Warra Rabbii kana nama fakkeessu, ilma namaa fakkeessu mujassimaa jennaan. Eenyu isaan san? Tokkoffaa irratti sheekha isaanii guddaa ka isaan jaalatan. Ibnu Teeymiyaa, Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyata jedhaniin. Waan maal akka inni jiru kitaaba isaa keessatti ragaanin isin garsiisaa, laalaa ragaa wajji. Takkaa ragaan malee haasofnee hin beeknu. Laali kunoo na wajji asirratti. Ragaadhaan malee takkaa dubbannee hin beeknu hoggaa jennu waan biraatiif miti, tanaafi kunoo ragaa laali ijateetiin qaceellotti. Kitaabni inni keessatti jedhame kitaaba Bayaanu Talbiis Aljahmiyyaa jedhamu, kitaaba Ibnu Teeymiyaa, safhaa 290 yookaan bakka biraatti safhaa 198. Kama fil hadiisi as-sahiih, kama fil hadiisi as-sahiih, akka hadiisa sahih keessa jedhametti, al-marfuu'i, ol fuudhama, inda al-Qataada, Qataadaa biratti, an Ikriima, Ikriima irraa odeeffame, an Ibn Abbaas, Ibn Abbaas irraa odeeffame, qaala qaala Rasuulullaahi, ni je'e ergamaan Rabbii kana je'e Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu, niin arke, Rabbii, Rabbii kiyya, fi suurati shaabbin, dargaggeessa isaa fakkaatu, fakkii dargaggeessaa keessattiin arkee je'e, amrad lahu wafratun jacdun qaxaxun fi rawdatin khadraa, isaa rifeensa firiis godhate kan gartee caffee magariisa taate keessa dhaabbatu jedha. Haaya, namni kun Rabbiif fakkii godhe moo hin goone jara keenya? Anaa godhe, sheekha isaanii godhe. Ni booyan ammoo hoggaa akkan ragaatti as baafte. Ibnu Teeymiyaa jee, anaa miti. Rabbiin dargaggeessa fakkaata, hadiisni sahiha jee asirra kaaye, kunoo akkumaan asirra isinii kaaye itti musmare kanatti. Bakki diimtuu an itti godhe tun hadiisa sahiha jechuudha. Itti amanan. Duboo namni jecha kanatti amanu Rabbiif fakkiin goone, Rabbiif qaaman goone. Habiibi Muummu Arraabee agartee ija teetiin amma. Duba Muummuun teenya yeroo takka takka akkana ofirraa iyyiti. Bum bum kooddaa gartee duwwaa. Namni silaa hoggaa takka maraatee fayyee likkitti hin deebi'u. Yeroo takka Muummuun teenya utaaltee kiristaanas ni taati beeki. Muumuyyee, Muummu Arraabee. Yeroo takka asumatti kaatee itti shidattee irraa mirqaante, ani hin jenne, kunoo nama jilaali. Eega wal jaalanne Allah jiruu wal dhabuu ergan oolanne. Allahu Akbar. Maaltu wal baruu baanne ah. Muummitti mee akkamitti si wajji haasofna muumuyyee? Ragaa hin qabdu, waa takka hin qabdu. Muumu Warraabee, Muumu Warraab, mee akkamittiin si wajji haasawa gaaya? Si wajji ani sii miti osoo muumuun amma dura waan jette isiniif hin fiduu jiraadha. Sheekh Albaatii jetteen Albaaniidhaan. Albaanii jechuun gaa sheekotan isaanii gurguddaa keessaa ammallee gartee rabboota isaanii keessaa tokko. Sheektichi san maal akka jiru immoo kitaaba isaa keessatti na wajji ilaalime. Kitaaba kana maqaan isaa kitaaba Irwaa'ul Ghaliil juuza 6ffaa safhaa 201 irratti akkana ja'a sheeyni isaanii Albaanii Mahammad Nasraddiin ka ja'aniin tokko jechuu akkana ja'a. Rawaa Abu Hafs bi'isnaadihi anna ibnu Umar kaana yada'u yadahu bayna thadyayha. Ilmi Umar gaafa ya'ni aljaariya gaafa gabrittii bitatu harkasaa fuudheeti harma lamaan jidduu kaayaa ni qaqqabate jechuudha. Wa'alaa cujziha ta'aasii gama duubaa kana dabbaa namni je'uun kanaas ni qaqqabataa jee. Min fawqi thiyaabi huccuu gubbaan wayakshifu ni saaqa an saaqihaa sarbaasiillee irraa saaqeeti akkasi laalaa jee boo qaqqabatee anaa miti kolkoloo. Akkasitti wayakshifu an saaqihaa huccuu siitii saaqeeti sarbaa kanaas lallaalaa ja'an. Amma tun amantiidha. Waan akkanaa tanafatti amanan jechuu muummoo faan. Muummoo arraabee way shakkii ah. Shakkiin du'e hin beeku hin qaraane muummuun amma bakka tana naa amana wallaahi. Muummuun teenya waan kana dhageessee takkaa hin qaraane gaafa san waan kana dhageessee coraan suri sii jee jechuun muummuun. Kitaaba isaatiin udaanii naqadha jee ture muummuun. Muummuyyee tanaas ni irraanfatte. Haala kana jechuun. Muummuun tana hunda hin qaraane jechuun. Muummuun wanni isiin beektu iimoo irraa akkamitti akka shaqqalatanidha malee akkatti amantii haasawan hin beektu muummuun. Yeroo feete asuma kafarti yeroo feete asumatti kunoo akkana fa'aa itti laa. Haraami dhalaa islaamummaa keessa dhalattu fuudhuun haraami. Na harkistu ummas. Allahu Akbar. Maaltu Na harkistu ummas. Na harkistu ummas. Allahu Akbar. Maaltu Daangaarraan nan Jecha kana akkam jechu arraba akkami afaan oromootiin akkam jechu jechu kun. Na harkistu ummas. Allahu Akbar. Maaltu Muum muummu muummu dalaa dalaa muummu qabbanaayi mee. Sii miti sheeka kee guddaa cidhaan keessa qunxuuxna nuti. Guddaa sheeka kee guddaa ati rabbi godhattu san qirr goonee qunxuunna muummu. Xiqqasho gad liqimsite na fakkaatta kanaan.